hordoftu kabajamtoota keenya Prime Media irraa oduu ijoo torbee kanaa qabannee isiniif dhiyaanne irraa oduu waliin andaraartuu dastaati. Itiyoo Teleekoom bara baajataa 2012 galii birrii biiliyoona 47.7 walitti qabuusaa beeksise. Bara 2012 tti waliigalaan galii birrii biiliyoona 45.4 galchuuf karoorfatee ture. Hojii raawwachiistuun Itiyoo Teleekoom Aadde Fireewot Taammiruu raawwii bara baajaticha ilaalchisee ibsa kennaniin akka jedhanitti tajaajila sagaleerraa 49%, tajaajila interneetarraa 29%, akkasumas taaksii dabalataa fi tajaajila idil-addunyaarraa 99.4 argameera. Itiyoo Teleekoom tajaajila isaa babal'isuu fi cimsuuf tarsii immoo haarawaa waggaa 3 baafatee hojjechaa kan ture ta'uu tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Oduu birootiin buufanni doonii Jibuutii naannoo Taajuraatti ijaarame hojii jalqabee Itoophiyaaf filannoo biraa ta'uun tajaajila jedhan ministeerri geejjibaa Aadde Daagmaawit Mogas. Jiilli Aadde Daagmaawit Mogasiin durfamuu Jibuutii naannoo Taajuraatti buufaticha kan daawwate torbee kana keessa ture. Wayita kanas buufatichi doonichaa biyyoota lamaaniif faayidaa hedduu qaba kan jedhan Aadde Daagmaawit keessattuu Itoophiyaaf buufata doonii lammaffaa ta'uun filannoo biraa ta'ee tajaajila jedhaniiru. Buufatichi al tokkotti dooniiwwan lama keessummeessuu akka danda'u odeeffannoon ministeera geejjibarraa arganne ni mul'isa. Torbee darbe keessa Itoophiyaatti lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin qabamanii daran dabaleera. Gabaasni guyyaa guyyaan bahaa ture akka agarsiisutti tatamsa'inni dhukkubichaa hammaachaa dhufuusaa mul'isa. Daawwattoota keenya utuu oduu biyya alaattiin darbinii al tokko gabaasa koronaa vaayirasii torbee kanaa walitti qabne isiniif dhiyeessina. Oduu alaatti wayita ceenuu dhaabbanni maallaqaa addunyaa Afrikaa kibbaaf liqa doolaara biiliyoona 4.2 raggaasise. Liqaan kun dinagdee biyyattii sababa koronaan miidhame dandamachisuuf kan gargaarudha. Ministeerri faayinaansii biyyattii Tiitoo Bo'eenii liqaan kenname kun dinagdee biyyattii dandamachisuuf bu'aa olaanaa qaba jedhaniiru. Afrikaan kibbaa haala walfakkaatuun torbee dhiyoo kana baankii misoomaa Afrikaa fi Niyoo Diivelopment Baank irraa liqa doolaara biiliyoona 1.3 liqeeffachuu ishee BBC'n gabaaseera. Oduu birootiin pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyaattaa uggura gurgurtaa alkoolii irratti ka'ame ammas ji'a 1 dheeressan. Pirezidaantichi gurgurtaa alkoolii reestoraantii fi mana bunaa hundatti taasifamus akkuma dhorkamee turu murteessaniiru. Uhuruun kana kan murteessan COVID-19 irratti walga'ii bulchitoota naannolee waliin erga taasisanii booda jedhameera. Tatamsa'inni koronaa vaayirasii biyyattii keessaa dabalaa jiru waliin walqabatee dargaggoonni dagannaa baay'isan hedduu na yaachiseera jedhan. Oduu birootiin Iraan yeroo jalqabaatiif yaalii dhukaasa misaa'ilii balaastikii lafa keessaa torbee kana keessa taasiste. Yaaliin misaa'ilaa balaastikii kun kan taasifame bakka loltoonni shaakala gochaa turan naannoo galaanaa irratti. Aljazeeraan akka gabaasetti misaa'iliin kun gara samiitti yeroo ol ba'u duumessa keessaa aarri mul'ateera. Yaaliin Iraan taasiste kun milkaa'ina dhaabbatichaa agarsiisuun ala humna diinaa fi basaastota isaaniif dhukkubbii mataa akka ta'u gabaafameera. Paartiin Rippaabilikaa dandamannaa dinagdee Ameerikaaf karoora doolaara tiriliyoona 1 dhiyeesse. Maallaqichi sababii weerara koronaa vaayirasiitiin dinagdee miidhame dandamachiisuuf oola. Kana keessaa doolaara biiliyoona 100 manneen barnootaatiif, doolaarri 1,200 Ameerikaanotaaf dhuunfaadhaan kan kaffalamudha. Diimokiraatonni maallaqni ramadame ga'aa miti jechaa jiru. Ameerikaan weerarri koronaa vaayirasii erga mudateen booda deeggarsa dinagdee fi namoota dhuunfaaf doolaara tiriliyoona 2.4 ol baasii taasisteetti. Ogeeyyiin dinagdee biyyattii ammas maallaqni dabalataa kan barbaachisu ta'uu ibsaniiru. Oduu birootiin Yuunaayitid Isteetsi loltoota ishee gara 2012 tti hiiqan Jarmanii baasuuf kan murteessite torbee kana keessa.
USN loltota kuma ja'afi dibba furtaan garabiyya saanitti deebisuuf kan murteessite yoo ta'u kaan ammoo garabiyyoota miseensa NATO ta'an xaaliyaanii fi beeljiyeemitti akka ergitu himameera. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp Jarman NATO deeggaraa hin jirtu jechuun tarkaanfii kana fudhachuu isaanii dubbataniiru. Berliin baasii humna loltootaa biyyattii keessa jiru kaffalaa waan hin jirreef humna waraanaa achi ture hir'isuu isaanii Tiraamp White House'tti ibsa kennaniiru. Haa ta'u malee miseensota koongireesii irraa mormii guddaan isaan mudateera. USA fi Jarman erga waraana addunyaa lammaffaatiin booda hariiroo gaarii akka uuman kan himamu yoo ta'u tarkaanfiin USA amma fudhatte kun garuu Jarman irratti dhiibbaa ni uuma jedhameera. Gabaasni kan BBC'ti. Oduu dhumaatti wayitacheenuu ministeerri muummee Maaleeziyaa Najib Razak yakka malaammaltummaan himatamuun mana murtiitti kan dhiyaatan torbee kana keessa. Dhimmi kun bara 2009 hanga 2018tti bal'inaan kan ilaalamaa ture yoo ta'u, muummichi ministeeraa kun garuu yakkicha ofirraa mormaa turan. Yakki ittiin himatamanis waggoota dheeraaf qabeenya biyyattii seeraan ala mancaasaa turan kan jedhudha. Akka mana murtii olaanaa Kaawlaa Laampuur jedhutti, Najib Razak yakka kanaan himatame erga ragaaleen mana murtii itti mirkanaa'e himannaan isaa fiixaan bahinsa ni argata jedhamusaa BBC'n gabaaseera. Egaan daawwattoota keenya oduu ijoo torbee kanaaf qindeeffame dhiyaannee kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an Daraartuu Dastaatii oduu biroon hanga walitti deebinutti nagaan tura.